warra gumaatti heerumeen abbaa koo hiisisee. Ani maqaan kiyyaa amartii keenya jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe Fiichee aanaa Kuyyuu keessatti yeroo ta'u barnoota kiyyallee kutaa 1 hanga 12ffaatti seeraan baradhee xumureen yuunivarsiitii baradheen eebbifameen haga ammaatti waggaa 3 guutuu otoo hojiin argatiin hin jira. Haati kiyya ijoollummaa kootti boqotte. Ana waliin ijoollee 2 qabdi. Quxisuun koo ilma dhiiraa waggaa 4 ani hangafu yeroo ta'u erga haati kiyya boqottee abbaan koo ijoollee kiyyaa haadha ormaatiin hin guddisu jedhee otoon fuudhiin haga yoonaa jira. Biddeen ofii tolchee ittoo ofii danfisee anaa fi obboleessa koo waliin umrii isaa walakkaa ol anaa fi obboleessa koo waliin rakkate. Jalqabumaa barnoonni naaf hin galu. Haa ta'uutii garuu abbaa kiyya ilaaleen qabxiin koo bakka kamittiyyuu gadi bu'aa ta'us xumureen abbaa kiyya gammachiisuun qaba jedheen baradheen eebbifame. Abbaan kiyyas baay'ee natti gammade. Anaa baratee eebbifame ganni jalqabaa maatii koo bira taa'een boqonnaa fudhadhu dargaggeessi tokko na fuudhuudhaaf jaarsa gara abbaa kootti ergate. Haa ta'uutii garuu maatiin isaa akaakilee irratti araaraan kan cabe ta'us nuti warra gumaadha. Abbaan koo gonkumaa intala kiyya warra keessanii fillaadhu jedhee jaarsa kana deebise. Dargaggeessi kun yeroo hedduu anaan akka na jaallatu yeroon baradhurraatii kaasee gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessaa turus haa ta'uutii garuu ani gonkumaa tole hin jenneefiin ture. Sababiin tole hin jenneefi immoo gumaan kun nu gidduu waan jiruufi. Ana dura waggaa 2 baratee eebbifamee magaalaa Finfinneetii hojii hojjechaa jira. Yeroon biyyuma taa'ee barachaa turellee akka inni natti siquu barbaadaa ture. Namoonni ollaa abbaa kootti haasa'aa turanii. Innis dhimma kiyya jedhee yaa intala koo yoo na gaddisiisuu baatte ilma warraa baluutti gonkumaayyuu hin siqeenii nu gidduu kan jiru atumtuu ni beektaa jedhee akeekkachiisee nu gorse. Kanaan booddee anis jabaadheen gurbaa kana diduu jalqabe. Yuunivarsiitii seenee an isa waliin hin haasa'u yeroon jedhu hiriyoota koo waliin waa'ee kiyya haasa'a. Hiriyoota koos hangan danda'e maaloo ofii keessan yoo feetan malee waa'ee koof jettanii gurbaa kana waliin hin haasa'inaa nuti warra gumaadhaa jedheen isaan akeekkachiise. Haa ta'uutii garuu kan na dhaga'e hin jiru. Bifa kanaan anis hiriyoonni koos baratanii eebbifamanii jaarsas ergatee erga abbaan koo didee booda hojiis dhabeen waggaa 2 yeroon taa'u koottu dhaabbata keenya keessatti hojiin si qacaramuuf garuu haadha manaa kiyya ta'uu qabdaa jedhee na gaafata. Si'a kanatti abbaan koo dadhabeera. Akka duraasaa oliif gadi fiigee baatee falaxee nu jiraachisuu hin danda'u. Obboleessa kiyya anarratti dhalatuufillee nan gaha jedheen fedhii abbaa koo malee dhokadheen nama kanatti deemee heerume. Eega sanarraatii kaasee akkan hojii qabadhe sobeen abbaa kootti himus haa ta'uutii garuu durseen eenyuun barbaachaa akkan deeme ollaarraa waan dhagaheef abbaan koo na dubbisuu dhiise. Waggaa amma kana qofaa kiyya si guddiseen guyyaa tokkollee yaadan ani siin jedhuun ala ni deemta jedheen gonkumaa yaadeen hin beekuu jedhee na waliin dubbii dhaabe. Kanaan jireenya nama kana waliin nan eegalee hojiis nan qacarsiisne akka afaansaas naaf hin taane kanumaan utuu hin jiruuti. Obboleessa koo anarratti dhaladhu ollaan nuti abbaansaa eenyu akka ta'e kan hin beekne nyaata keessatti qoricha godhanii fi kan nu jalaa galaafatanii. Abbaan koo sanaan booddee dubbachuus dhagahuus socho'uus deemuus didee mana keessatti hidhamaa ta'e. Abbaa manaa koo waliin gadda gara biyyaatti hin deebi'e. Silaas jaarsa kiyya waliin araara waan dideef
jaarsi koo guyyaa 3 nu bira bulee gara magaalaa Finfinneetti deebi'ee hanga torbee lamaatti abbaan koo dubbachuus dhagahuus homaa waan tokkoyyuu socho'u yeroo dadhabu bifa kanaan dhiisee deemuun anattis natti ulfaate. Torbee lama ergan fixee booda abbaa manaa kootti otoo himiin galgala keessa konkolaataa yaabbadheen gara manaa dhufe. Haa ta'uutii garuu yeroon dhufu wanta ijji koo amanuu hin dandeenye gurri koos otoo dhaga'ee naaf hin fudhanne mana koo keessatti hin arge. Hiriyoota koo lamaan yuunivarsiitii keessatti waliin barachaa turre. Anaaf hiriyaa otoo hin taane haadha, abbaa, obboleessa, obboleettii hiriyaa kan naaf ta'an lama ta'anii abbaa manaa koo waliin otoo ciisanii hin arge. Himachuudhaaf ragaattiin wal fuune seerri nu beeku hin qabu. Dabalataan immoo abbaan koo nama kana naaf hin jaallatu. Silas duras yooman si wallaale afaan kee damma akka ta'e jedheen meeshaa koo walitti qabadheen galgaluma sana gara biyya kootti konkolaataa fe'isaan deebi'een galee. Ganama barii dhiifama na gaafachuuf jaarsa qabatee balbala keenya dhufus haadhaaf abbaa obbolaasaa biratti wanta inni godhe tokko lamaan fuuldura isaaniitti hin dubbadhe. Isaanis maal jedhanii araara akka dhaabbatanii wallaalanii. Anis kanaan booddee ija koon si arguun barbaadu balbala kana akka hin dhaabbanne salphoo jedheen ofirraa ari'ee. Kanaan walirraatii adda baane. Kaleessa hiriyoota koo kan turan dubartoonni kuni lamaan maalii ofii kee yeroo yuunivarsiitii turte eenyu akka taate nuti sin beeknuyi. Dhiira akkanaa eessatti yoo argachuu hin dandeessu dhiifama godhiifiitii itti deebi'ii borni gaabbitaa jedhanii bilbila haaraadhaan barreeffamaan natti ergu. Jireenyi koo kaleessaas kaleessa darbee kanarraa immoo bultiidha. Sanummoo tokkicha kanan qabu abbaan koo kan hin feenetti deemee dabalameen kunoo garaa isaatiin natti gaddee kanaan nagahee yoo feetan lama ta'aatii walii galaa itti heerumaa jedheen ofirraa deebisee. Guyyaa guyyaadhaan jechoota garaa garaatiin na arrabsu. Sababa isaaniitti bilbilli koo yeroo dheeraadhaaf cufaadha. Yoo baname tokkotu bilbilee waanaan jedha. Hundumaa dhiiseen amma kunoo abbaa koo waliin hin jiraadha. Gaafa mana keessaa hir'atu baadiyyaa firoottan keenya bira deemeen midhaan safaradheen dhufa. Abbaan koo hin dubbatu oliin jedhu gadin jedhu. Hanga ammaatti balleessaa koofis dhiifama naaf hin goone. Mana yaalaa deemamees homaa dhukkubni yaalamu irratti argamuu hin dandeenye. Akka inni naaf fayyuuf dhiifama akkanaaf godhuuf obboloonni koo kadhannaa keessanitti na yaadadha. Ana obboleettii keessan amartii salaalee aanaa kuyyuurraa ulfaadhaa nagaatti galatoomaa.